lafa dhufte saba kanatti mi maqaan koo Biruuk Tasfaayee jedhama. Biruuk Tasfaayee eessarraa dhufte? Aanaa Dabarqaa magaalaa Cirree. Otoo nama waa'ee kanayyuu keessa galee loluu waa'ee seenaa kun ibsin dura Waaqayyo uummanni as jiru kun Waaqayyo akkana gala. Mee galateeffataa haala isaa keessaa nama baase iddoo gaarii isa nama dhaabu Waaqayyo galata galchaa meemmayyuu dabalaata. Mee duraan akka bakka turte nutti ni? Jireenyi kiyya waggoota baay'eedhaaf gara waggaa sagaliitiif maatiin jeequmsaa kan ture maatiin kiyyallee akkan jireenya godhanne akkan jireenya godhadhee maatii kootiin jira hafuura gorsaa hafuura alatti nama darbu hafuura zariitti darbu gaa'ela kee qabattee akka gaa'ela koo qabadheen ta'e akka hojjadhee akka naman ta'an waan hojjadhee akka milkoon qarshii fuudhee gale sunirree mana kootii fakkaan ta'an wanta akkasii dalaggisaa ture goota baay'ee kana fidha. Yeroo sana amantaan kee maal ture? Amantaan koo amantaa Ortodoksiin ture. Ortodoksii turte ishi. Akka carraa ta'e charchii kanaan dhufe gaafa dhufu bakka kanaan taa'ee jira iddoo kana ogguma sana achirratti baatan iddoo kanatti na buufise yaadatu yoo ta'e. Gaafa kana namicha kana qabaa fidaa jettanii iddoo kanatti hafuura gaa'ela jiisisu. Hojjatee nama kan ta'an konkolaataa ajjeesuu kan barbaadu hojjatee immoo maatii isaa wajjin kan jiraachuun barbaadu hafuura kanatu jeeqaa jira waan ta'eef iyyuu jettanii iddoo kan narraa iyyee ba'ee erga gaafa iyyee isa gaa'ela namaa diigu isarraa diige sabana namaa diigu isarraa diige dabalaa iyya foon ija illee fidaa Waaqayyoodha. Hallelujaa! Erga gaafa sanitti gooftaaf galannaa yoo hanga ammaallee jireenyi kiyyallee iddoo waldaa'ee makanatti nama asfatiree naan jedhe. Haadha manaa walii hiiktanii tuttanillee walitti deebise Waaqayyo aarsaa kanatti karaa keessanii walitti deebinee gooftaa galannaa ga'u amma jireenya gaariin jiraachaa jira.